Sagaxeewwan. Dhugaa rabbii baay'eema tokko la baay'eema tokko jechuun dhala namaarraa wanta hin eegamne wayii hojjettu beektee. Waanuma bakka sababuma barbaaddu sababuma rabbi geeta nama sin hin godhin waaqayyo gowwoota haarawa. An tuffadheen tuffadheen dhiise baay'ee. Viidiyoo irra kan ani hin dalagneef tuffadheen sin dhiise dhugaa rabbi. Tuffadhee. Waa buustan immoo hin qabdan ofuma abababa jettu malee komentii jalatti viidiyoo namaatti suura gale ooma ila dhiirri immoo hin jiru utuu dhiirri jiraate bakka nani jirutti sii galee. Anna dhibaam dhugaa waaqayyo warruma warruma ganda kee arrabsaa ooluu fi maal haadha kee dubbattee beekta maal maal jettee beekta mee ani dhiiradha bahee dubbadheera yenna haadha isaa arrabsanii yenna obboleettii isaa maatii isaa muluu arrabsanii eenyu bahee dubbate natti himaa eenyu bahee dubbate dubbattanii irraa iyyitanii Ani fi mucaa kana walitti nun buusina. Badaa walitti buusuu isa hamaa keessa ba'aa jirtu isinii galee. Isa hamaa isa hamaa gadi ta'a of ilaalaa. Ana suura koo galagashuu miti waggaa tokko lama galagashaa oolte siif deebisii hin deebisu ta abadan abadan deebisii hin deebisu gaafa ati quuftu kan sii deebisanii jiru sii galee warri sii deebisanii jiru Afaan banuun gaarii miti. Afaan hin baniinaa. Amma danda'ametti waan gaarii hojjechuu yaali. Waan gaarii dabarsuu yaali. Sii galee. Sagaxeewwan karaarraa dhufte. Namni dhuunfaa tokko ol lolee maal abbaa kee ati afaan bantaadha mana na dhibu. Maalidha si mana maaliidhaadha? Ashkaroota isaati moo? Garadii isaati moo? Maal haadha kee? Maal abbaa keessaniidha? Maal maal dhabdaniidha maal? Maalidha? Hmm? Dhiirummaan immoo miidiyaa irra taa'anii haasa'uu miti. Miidiyaa irra taa'anii alba'uu miti. Siif hin himaan. Miidiyaa irra taa'anii hooqqisuu miti dhiirummaan. Salphoo, durbishee salphoo. Waan tokko la sodaa tokko guddis baddee akka isheen itti nama arrabsitu, akka isheen itti haadha namaa galabbattee teessee haasotu dhugaa Waaqayyo Waaqayyo isin haa argisiisu. Qoshaashaa kan qonoxoxamtee hin guddanne bakka likiskisoota hunda jechaan jiru sii galee warri isti Waaqayyo isinitti haa argisiisu. Nama dhuunfaatu ol lole maalidhaadha mana maaliidha si mana maaliidha? Yoo haadha abbaan qabduu ta'eeti akkanatti baatee nama arrabsita ta'e malee na tuqnaan sin tuqaa jira bar. Unkaan saba biraafuu dhiisneerra nuti arraba. Sii galee? Kanaafiyyuu of eeggadhaa. Gaarii miti. Gaarii miti. Nuti ammas ganda hin tuqnu garuu nama dhuunfaarraa geeraraa jirtu, nama dhuunfaa galabbaxaa jirtu siin galabbachiisa abbaa barbaadde haadha nama barbaadde nama dhuunfaa sii galee utuu gandaan hin tuqsiisiin utuu ganda namaa tokko hin tuqiin sii galee. Jii 12tti dhalate moo jii sagalumatti dhalannaami lamaan keenya. Kanaafiyyuu of qusadhaa gaarii miti. Gaarii miti. Nama dhuunfaa gidduu galtanii hin borcina waan borcitan. Ijaaf ijatti haasa'uu dandeenya nuti. Bilbila walii qabna, walii barreessina, walii dawwalla, waa meeqa boor ganama araaramuu dandeenya nuti. Maal abbaa kee gadi fidda booru ati. Inni asii ta'e amma doomaan maayimiin qarumatti teessee haadha namaa galagashitee viidiyoo hojjechaa ooltu gaafa nuti araaramne maal haadha kee gadi fiddaati. Amma dawwalee koo amma amma otoo ati geessu dawwalee haasofsiisuu nan danda'a amma. Sii galee? Sagaxee. Puh! Dhugaa Waaqayyo nama waa tokko bakka nama waa tokko gaggalagashee nu bada. Ganda kee tuqame moo? Obboleessa kee haadha kee tuqame moo? Maal abbaa kee dhabdeedha? Nama dhuunfaa gidduu galtee ati haadha namaa arrabsita, haadha namaa gadi garagalchita. Maal si goota? Haadha hin qabduu mana? Balaan dingataa haadha kee sirraa haa galagashu warri haadha namaa galagashitan. Yaa kee na baari na na baari abaarramaadha maali kun.